Barnoonni toohida Rabbi beekuu jechuu, toohida jechuun Rabbuma kana beeku. Guddina isaa gaafa beeyte isa sodaatta. Gaafa gartee waan Rabbi bira jiru beeyte waan isa jiru biro kajeelte. Gaafa qixaaxa isa jiru beeyte waan sun irraa sodaatta. Qabaan Rabbii jabduu gaafa taate qabaa isaa sun sodaatta. Dura qalbii tee tana keessa jiraachuu wanni san. Takka. Lammaffaa, wal amalu saalih, dalagaa gaarii dalagu. وهذا شامل للأفعال كلها الظاهرة والباطنة المتعلقة بحق الله وعباده والواجبة والمستحبة. Lammaffaan dalaga. Eega beeyte, amantee, aqarrartee beeyte, ta lammaffaa wanni itti aanu waan beeyte sanitti dalagu, waan baratte sun hujirra oolchu, waan baratte sun hujiirra oolchu. Waan sun hujiirra oolchu jechuun waan gartee dalagaa yaadan, ta as keessa yaadan, ta itti amanan, ta jaalatan, ta jibban, waan Rabbiin jaalachuu sirraa fedhu jaalachuun, waan Rabbiin jibbuu sirraa fedhu jibbuu fi ta dalaguu sirraa fedhu dalaguu, tarraa hafuu sirraa fedhu irraa hafuu walitti qabati dalagaa jechuun san. Akkasuma ammallee dalagaa dirqamaatii fi ta gartee sunnaallee of keessatti qabatti. Lama. Sadaffaan nama sifa afur qabu malee kasaaraa keessa jira jenna. Gadi hin dhiisin. Lama dubbanne, amanuu fi hoji sun mata duree as-salaah, ofii keetii toluu waan ja'amu jalatti hiriirti. Ta lammaffaa tolchuu waan ja'amu jala jenna. Qabxiin lamaan amma dubbadhu tun waan sun ilaallatti. Wattawaasii bilhaq, namni sadaffaa ka gartee warra honge, sifti sadaffaa ka warri hongehe sun dhabe maali jennaan, attawaasii bilhaqqi, haqa waliif dhaamuu, kheyri irratti wal yaamuu fi hamturraa wal dhoorguu ta jennu tan. Haqni ati itti nama yaamtu kami? Huwa al-iimaanu wal-amalu saalih, iimaana ofii keetii itti amante ka ofii keetii ittiin tolte sunii fi dalagaa waan baratte ta dalaydu san. أي يوصي بعضهم بعضا بذلك ويحثه عليه ويرغب فيه، waan sun irratti wal qaceelchuu, waan sun irratti wal kakaasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu, sifa warra mu'minaa, sifa dubartoota mu'minaatii fi warra dhiira mu'minaa, sifa isaanii wayta dubbatu, wanni isaan beekamaniin al-mu'minuuna wal-mu'minaatu ba'duhum min ba'din ya'muruuna bil-ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkar. Faallaa warra munaafiqaa fi warra badaadhaa, المنافقون والمنافقات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف جي ربين. Ifaa meeqattu ifa? Aayaanni Rabbii wayta himamtu, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sifa warra mu'minaa warra biraarraa adda godheen mu'mintoota warra biraarraa wanni Rabbiin adda godheen sifti isaanii, wayta aayaanni Rabbii isaanirratti qara'amte, zaadatuhum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, iimaana isaaniif dabalti, bakka irra jiru sun irratti sabaata isaaniif dabalti. Akka Rabbi irratti irkatan, akka gartee dalagaa irra jiran sunitti ciman, imtixaana jiru irratti akka obsan isaan gargaarti sadihi. Afraffaan, wattawaasii bissabri, obsa walii dhaamu, obsa walii dhaamu, waan sun irratti akka namni sabaru. Karaa kana keessa imtixaanaa guddata. Lubbuu tee tanaa wajjin jihaada goote, shayaaxiin aljinni wal insi waliin jihaada goote. Kun hundinuu waswaasa. Wanni inni itti si ajaju waan biraa, wanni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sirraa fedhu immoo waan biraa. Kanarratti obsa ofii keetii obsitee jabaatteen san namaaf dhaamuu, hamma gartee waan khayrii ta obboleessa keetiin feetu, ta obboleetii teetiin feetu, lubbuu teetiin feetu, obboleessa keetiin obboleettii teetiin hamma feetutti iimaanni keessan hin guutamne wanni jedhuuf nabiin alayhi salaatu wassalaam bakka sani jechu. Waan afran namni yoo isii dhabe khasaaru san keessa takka. Kanaaf wanni lubbuu tiyyaaf teessaniifis dhaamu, dura namni diin Rabbiitiif tumsuun asirraa eegala. Mana keenya keessarraa eegalla. Barnootatti kitaaba Rabbii barachuun, hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam barachuun, siiraa isaa barachuun, toohiida barachuun, qalbii tee tana keessa shakkii fi waswaasa jiru ilmiidhaan xaharuudhaani Rabbiif tumsita. Eega sun goote boodarra, walayansuranna Allaahu man yansuruh, Rabbiin ichi booda siif tumsa. Nama isaaf tumse Rabbiin isaa ni tumsaaf. Waan jee Rabbiin aayata tanattiin isin irra xumura. Mu'mina jechuun, yaa ayyuha alladhiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Yaa warra Rabbitti amane, yaa warra Rabbi dhugoomse. Sifa warra mu'minaa kana Rabbiin Qur'aana keessatti sifa hedduun dubbata. Yoo Qur'aana kana dubbiste keessatti of laalta. Bikka Rabbiin jahu san nin gaya moo hin gahu? Yoon geenyellee idan nin gaha jettee itti akka cimtuuf Qur'aana Rabbii beekuun dirqama. Waan jahu Rabbi, yaa warra Rabbi dhugoomse, yoo isin Rabbiif tumsitan Rabbiin isiniif tumsa. In tansurullah, tumsa Rabbirraa barbaaduuf, dirmachuu Rabbirraa barbaaduuf, waa Rabbirraa argachuudhaaf dura ofii dadaaluu qabda. Ofii keetii dadaaluu qabda. Seenuu qabda karaa. Yoo gartee gamaa gamana wili kuli si godhellee inuma seeni. Yoo ati karaa sun seente siin gamaa gamana jajallattullee, lanahdiyannahum subulanaa duubaan jiraa beek. Wallaziina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulana. Yoo ati gartee karuma gamaa gamana si hurgufu san cimteetti seente, Rabbiin in ya'lamillaahu fi quluubikum khayran yu'tikum khayran mimmaa ukhidha minkum. Wassalaamu alaykum.